Kunis jireenya jennaa jireenya du'a hin caalle rakkinni rakkoo dhale nuti waan isaa wallaalle. Silaa iyyi uummataa galuu didee gurratti gidiraa fi gadadoon wal jijjiiree nurratti. Dhugaatti nama taanee qabaannaan sammuu yaadu gidiraan lammiin keenya guggubee maaf nu waadu. Dhukkubaaf yaala dhabee onneen namaa yoo dho'u firaa fi aanteen gaddee irqiffatee yoo boo'u mirga damummaa dhabuum jiraachuullee lubbuuni hidhaatti kan dhumanuuf mee maali mee cubbuuni. Sammuu sirriidhaan yaadaa xiqqoo horadhaa qaanii kan jiran nuuf qaqqabaa erga dhabneeti kaanii. Lubbuun namaa qaaliidha dhasa hin qabu beenyaa hidhaarraa nuuf hiikaatii nuuf galchaa obbolaa keenya. Dhibee obbolaa keenyaa waliin haa dhukkubsannu madaan jaraa nu guba waliin haa kulkulfannu. Gaafa gargaarsa feenu qaawwa keenya kabanii har'a maaliif sagalee nu hundarraa dhabanii. Kan daare daara baasaa dhukkubsataa yaalchisu yeroo hongeen biyya miidhu kan beela'e nyaachisu. Daa'ima duudaa jaamaa kan homaa hin qabne cubbuu biqiltuun abdii boruu maaf aarsaa laatti lubbuu. Hireen ishee maaliif ta'e daa'imummaan gubachuu jarri isoo ilmoo qabu maaf didanii hubachuu. Yeroo isheen luqqaate akka hin taane taatu maaluma.